Damma caalanii argaa keedan nama tola soogidda dubbiin kee mandara dukkanaa marfamtee fabaasuun beekama waa'ee kee. Nan kudhaan madda maqaa kee na jabeessa humni kee na boonsa seenaan kee na gammachiisa gochaan kee. Si keessaan bare jaalala si keessaan argee haraara nan baradhe si keessaa jireenya dhabee turee deebi'ee argachuu koo maqaan kee wangeela yaachuu gammachuu waa mara koo. Wangeela jedhee nan waama maqaa kee arras boruu sittin saalfadhu situ goota bara baraan yoomiyyuu. Moggaasa hin qabdu dorgomaa waa biraadhaa hundee beekumsaaf bu'uura jireenya namaadhaa karaa ati jette qofa baraan amanamaadha. Jajuun dhiisu maqaa keessii na lamu beeku cimina koo humna dargaggummaas miti kan ta'e gaachana koo ani dhugaadha seenaan bare mirga koo. Mee ka'een dubbadha xinnoo imala seenaa kee durii miiltota ati geggeessaa jirtan uskinoo gorsaaf qabeenya keenya dubbii imaanaadha hirgaan kee dagannee akka nutti hin taane hirmii. Wangeela asiin ga'u faarsaan kaffalame baay'ee fannifamee mormis murame jallotaan dhiittamee afaan leencaattis darbatame kana bira darbeetti wangeelli argame. Karaan atirra dhufte haa ta'u malee dhiphinaa fi dhiiga eenyutu humna qabaatee si caala danda'ee fiigaa qaaqqee ibiddaa taatee mana baay'eetti facaate ariitiidhaan gulufaa dursitee nu biraan baate. Dhugaa jabeessanii warri nu biraan ga'anii miindaa itti nyaatanii miti ofiif itti dhumani. Eenyu waamen eenyu hambisaa Phaawulos yoo waame Phexrostu jira. Yohaannis, Maarqos, Maatiyos fa'a Isxifaanos isa dachee keessa taa'ee samii banamaa harku osoo dhagaan akka burbuusaa mataatti darbatamu. Luqaas isa garaan isaa Waaqayyoof waame yoo Yohaannis cuuphaa dhugaa malee qubaan tuqan soba. Dudduuba koo fageessee yoon ilaalu kan akka Musee barataasaa Iyyaasuu Eeliyaas miltoo walii Elsaayi kana qofa miti Daani'el faatu jira. Lafa kaayyoof waamicha isaanii jiraachuu malee kan biraa ragaa maaltu jira? Mana mootii jiraachuurra dhugaa haammatanii lafa onaa keessa deddeebi'uutu isaaniif fira. Mee asaa deebinu amma ofaa ilaallu dhuunfaatti ilaalcheef qaban wangeelaaf qabdu akka mina manaatis yaa obboleetti deddeebitee liqibsitaa qoricha kana immoo akkasumaan haasofta bakkeetti furmaata baattee harka namaa hin barbaadini warqii argatte ukkaamsitee dhagaa biyya lafaa hin haadhini. Warqiin kee hundaan guutuudha wanti inni dhabe hin jiru. Yeroo hojiis amma koottaa hin dabarsinu wangeela itti jiraannee akkasumas haala ibsinu humni keenya wangeela bara keenyas isaan ala hin dabarsinu. Ani samman hubadhe irraa xinnoo dubbadhee yaada kogala gooranotan jira godoo dhugaa luqqifnee kan sobaa kan ijaarre firaa. Wanti jijjiirames yoo jijjiirame dhugaan bakkuma isaa jira jabaadhaan Waaqayyo wajjin jira.